Nani kan namoonni baay'een na beekanii namoota afaan keenya dhiisanii afaan biraa dubbatanii eegasii booddee ture isaan qofallee miti miidhaa hedduu irratti dubbadhee jira. Sooluun ni beeka waa maraafiyyuu namoonni Ahmed jala jirtanillee namoota baay'een Ahmed jala jirtu namootni followersii qabdanii qaamna gargaaruu dandeettanillee yoo jiraatan ammallee dhimma kitaaba kana hojjedhaa isiniin jedha. Abbaan kiyya kan inni jiraatu as miti Shaambuu jiraata warra Shaambuuti garuu har'a na dubbisuudhaaf gama kana dhufe akkasuma immoo yaala jechuun mana yaalarraatii beellama qabanii dhukkuba abbaan kiyya du'aa inaa godhaa gamanumaanii yaala qabaa yaala isaatiif jecha beellama isaatiif dhufe walaloo dhiyeenya kana hacaaluuf hojjedhe namni hedduun kan hin arge malee ani walaloo tokko xinnummaarraa kaasee nan hojjedha lammaffaa gara miidiyaatti ergaan dhufeetii xiqqoo ishee haga ta'e tureera. Walaloo godaan baa jedhu faayamtuu koo faayoo haadha qaroo qaraa hammeeti yaa'ayyoo hawwattuu waa maraa fuutuu kiyya qalbii boojituu koo gara urgaan qilleensa kee qalbii cabee yaala yoon bakkee kee jedhu keessi kees ni caala godaan baan addunyaa guyyuunsi yaadata alagaas waamee qomoonsiin dhaadata badhaasa uumamaa kennaa rabbii guddaa bakka haara galfii boqonnaa waan hundaa burqaa bifleewwanii haadha goota kuma gojjaa barjummaan kee yoom himamee dhuma baaftuu biiftuu ifaa warra ifti dhiite kan keef dhaanamtu akka waan waamiite haadha goota danuu goota roorroodidha haadha abbaa gammachiisaadhaa ilee fida warra qubee bocee kutee darbe gaadii haadha as dargannuuf Muhammed Rashaadii haadha waaqoo guutuu jaalladhii gammadaa haadha taaddee birruuf tasfaa'uun camadaa kan elemoo qilxuuf jaarraa abbaa gadaa Oromiyaa harmee faayamtuu kufaayoo haadha bishee garbaa sooretti ku'aayoo doofaa sitti dhufe nama gootee qartee hin ammaarta malee hin beektu safartee ol fuutee dubbatta sodaan hin asaastu warra bishaan jedhe kan aannan obaastu faayamtuu kuulamtuu fakkaattii misirroo yaa awwal lageen kee wacawwan simbirroo qalbii namaa guutuu onnee booji'anii bagan kan kee ta'e dhaladhe boo'anii keessummaan kee ragaa bookaaf damma'una kan mallattoon nagaa dachee haadha buna tokkittii toltuu koo arjaa koo kaametti bosonni kee midhaan baddeessaaf himeetti cillimoo fi yaayyoo miidhagduun mukeenii paarkiin gaarreen baalee diinshoof sheeku seenii haadha abbaa Jifar kan kumsaa morodaa qara urjii shanii kan mallattoon odaa hin kennita malee hin feetu kan nama gara deemaa dhufe sirra bulagama alfaasaa fi birraa bonas ta'e ganni tasa hin irra tukee guutuu dhamanni yayyaba walaabuu yaa'ii seeratumaa eegadhaan shanii odaanis shanuma haadha odaa bisilbultum odaa nabee haadha odaa bulluq furtuu seera dabee hundee dimokiraasii haadha sirna gadaa gaaddisaaf manni kee mallattoon kees odaa irreechis irreekee waan aadaa mi'ooftuu handhuurri finfinnee wal argaan bishooftuu yaa'ii oromtichaa booranaaf baareentuu raayyaa fi aseeboo humbaanaa fi itu waamicha tuulamaa obboleessa maccaa walgeettiin galaanaa kan qurxummiin dachaa ijaarsa tokkummaa riqichaaf bidiruu wal argaa obbolaaf fira lafeef turu warqee oromiyaa sanyii warra mootii irreechis irreedha irree oromooti kan siniin gallimmoo bitaa sinit galee ittuma didaatii fudhadhaa gaamalee eega irreechaa gurraa hin dhageenyu yoo sin gubees gubadhaa homaa gochuu hin dandeenyu ijaaraa daandii sirrii kuffisaa daandii dharaa nuyiif bakka seenaati wal argee oromoo mara kan gamaaf gamanaa walitti dhaamee bakka itti wal ga'u oromoo wal waamee galata kee uumaa galata kee rabbii kan nurraa jalaafte rooba hamaaf cabbii dukkanaaf bacaqii ganna dabarsitee kan nu facaafannes nagaan magarsitee jennee waaqaaf kennaa galata of harkaa mareeho jechaa buuna malkaa waaqa laga uumeef galata of harkaa laanna malee lagaaf hin sagannu takka himmamaakin doofa mukaaf bulu seete haati sirna gadaa sirreechaaf ateete oromiyaan tiyya ulfoo waaqa beektu waan duudhaashii malee dabaaf hin akeektu kaanis har'a quufeet hammeessa maleessa isii marraa nyaatee of bare kaleessa sooree koo sooretti haadha seenaa danuu shira sitti shiramee faragaa keeti anu tola kee gaarummaa fakkeessanii dubbii isatti qottee fidduuf qopheeffatu gumbii hammeessaa maqaa keef oliif gad kaatanii ilmaan kees ni hidhu goota kee nyaatanii ta'us guyyaan jira sooree koo sooretti siif jirra ilmaan kee hin haftu booreetti rakkoof rakkisaan kee hin darba hin kufaa guyyaan kabajamu dhiyoodha hin dhufa alaabaa kee kaafnee olni diriirsinaa karree biyya kaaniisis ni hiriirsinaa jedha galatuma kanallee duratti gadhiisee ture irreecha duratti jechuudha. galatoom hedduu faadhuu si jenna abbaan kee faan dubbanne isaaniin
su dubbachiisne inshallah sian dura dubbachuuf dhiifama nu godha maqaan keessan eenyu intalli kun kan keessanii baga Oromoof kennitanii mee maalummaa intala keessanii kanas nuuf hima erga of nu beeksistanii. Dursa guddaa galatoomaa yaaduma kana amma kana mutaafoo filaachuu keessanii kennaan immoo akka carraa ofii karma ga'umtu gooyu waan akka intinatti fakkaate bakka jechuun waan akka abjuu natti fakkaatan maaliif ani aloonni keenya ta'uu baadiyyaadha waan kana keessa galees badaa hin beeknu egaa mucaan kunis immoo ani uguma waaqayyoo karaa banee sammuu kanas immoo itti laatee kana keessa galtee waan yaadeeruun qabu silas jettaniittu abbaan keessan si gara feesii guddisee yoo ta'an isa kale ta'een gaddaa baay'ee natti dhagaamee sirrii mara ani hanga kutaa ku'anii baratutti gara fi ani gara fuun wayyaa shadiin miti waan sin oksuun qabu wayyaarraa baaseen gara oksaan qabu. Kaameraa isaanitti. Innaa kanani mucaa kan biraazeris nan guddisuu nan qaba. Hangafa isheeti mucaan sun kan biraazeriiti nan guddisa. Yoo isheen kun balleessite isheetas waameen wal duuka garafa. Maaliif yeroo isheen kun balleessitu ati immoo maal eegdaan jira. Yeroo isheen sun immoo balleessitu immoo ishee kanas waameen wal maddii dhiyeessiteen garafa waliin ciibseen garafa malee jechuudha. Ciibseen garafa. Maaliif yeroo isheen sun balleessitu ati immoo maal eegdaan jira. Naa wal qixan guddisee muciyyeen sun illee amma achuma barachaa jirti. Ambiraazerii qoyaataa jiru malee akkuma hankootti walitti ilaalaan jira. Isa kanaafi waanuma yaadaan kana isin ilaa'u yaadni na hanqata waan ta'eef guddaa galatoomaan jedha. Akkuma jedhame waa xinnoo humni nuuf Neetworkii isaanii qabaa jira soolii. Natti fakkaata. Biyya jiru miti kanaafi. biyya jiru. Finfinnee jiru. Hundi keessaniyyuu umurii dheeradhaa fayyaadhaati barreessaa as jalatti. As jala namoonni jirtanii abbaan ishee dhukkubaa barreessa waa baay'een isinii gaafachuuf tureeni. Yoo deebanii ani mucaa kana dhugaa maqaa hin jedheen. Neetworkiin isin balleessee ture. Kanas hin jedhama. Neetworkiin isin balleessee ture amma deemtan. Intala kanaanii ciibseenii garafaa ture mucaa obboleessaa kan guddisu waliin jettanii bakka sanatti sagaleen keessan nu jalaa badee ture. Innas kana sirrii maaliifi ani egaa karaa gaarii kanaafaa guddattu isa jedhamu jedha. Badii isheen qabus badii guddaa otoo hin taane guddisuuf jecha. Guddisuuf karaa gaarii akka guddattuuf akka galma kanallee waaqayyoon nama ittiin nama geessisa. Isa kanaan egaa malee badii guddaas oolte miti. Akka guddaas oolte hammammaattu ani waan keessa kootti amanu kunan qaba. Badii oolti akka hojjettees ni yaadu. Egaa isa kanaafi bakka ammas immoo waan ani jau jechi baay'ee na hanqata. Egaa siis jettaniittu ati Oromoof alatte qoricha Oromooti yeroo jettan naggeeffadhaan isa mate qoricha Oromooti Oromoof alatte haadha Oromoo si alee yeroo jettanitti ani baay'ee wanni hin jedhe ammas taanaan gargaarsa waaqaatiin bakka isinis haadha obboleessa abbaa hiriyyaa hangafa eegoo waliif taatanii hamma waaqayyo nama gargaare wal duukaa bu'aa mucaa koo duukaa naa bu'aan sinin jedha malee ani yaada biraas waan wanni jedhuun qabu isuma kana yaada siniin kenna guddaa galatooma. Galatarraa nu hafaa ulfaadha. Wanti ani isin jechuu barbaadu jechuun intalli keessan kana kan fakkaatu maatii keessan keessa jira waan akkasii kana kan qindeessu akaakayyuu keessa jira moo abaabayyuu keessa jira moo akkamitti waan kun keessatti argame jettanii yaaddu isin? Ani gaa kana yeroo yaadutti hamman seenaa akaakuu sanjaa torba amman beekutti
kana keessa waan kana beekuu miti maalantu ni jedhama waanuma tokko jechuudha gaa akkaataa nyaataa fi akkaataa bishaan dhugaatii illee waan beeknu hin qabnu seeraan nyaachuuf seeraan dhuguuf isma kanallee hin beeknu kan kanaatu jechuudha. Egaan kanannaan yaadu gubbaa irraati jennu waaqa keenya irraati. Waaqa keenya irraa badhaasa rabbii kennaa waaqa Oromoo keessumaayyuu egaa waaqti keenya illee tokkuma waaqa Oromoo kana kennaatu isheef laata malee achuma bakka hamma kanani amman beekutti jechuudha amman beekutti akaakuu 6-7 amman beekutti narraa kaasee faazeriirraa kaasee hanga isa duuba sanatti jechuudha sana keessaa kana miti isa fiirin amma wajjettu sammasin wajjin face to face play goonu kana miti silasinitti meera akkaatama namni bahee galuu akkaatama waa nyaachuuf seera qursii seera musaafin gaatiillee egaa ifama gaafana wanti keessa gashine malee kiisuma kana hin beeknu kaanis sa'aatitti waaqumatu waan kana badhaase intala koo waan jedhaa jirtan natti fakkaata garuu isin fakkeenyaaf yeroo isin akka carraafaa hawaasa duukaa wal agartanii namatti miira maaliitti dhaga'ama abbaa baluu jedhanii si waamanii beekuun talli kun hangafa dhaayyutti si waamu moo intaluma daga sana jirtuti hojii ishee adda ta'ennaani waan addaas hin jedhu waan akkasiis mudatee beekaa yeroo karaafaa keessa deemtan. Elaameen amma ani hojii mucaan koo wajjettutti irra caalmaa nan gammada yoo hin taane gammachuu ani gammadu maqaan koo akka biyyaatti miti akka addunyaatti bakka nuyi jirru bakka rakkistoo beektu gaa Oromoof amma makka inni yaadu beektu Oromoof maqaa gaarii akka inni qabu beektu isa kanaafi ani hojii ishee hojjettutti inni kun qofaadha. Gammachuun kun guddaan maqaan koo waaqasaa olii ayyaana mucaa waaqasaa intala waaqasaa biqiltuu waaqasaa waa'ee biqiltuu ta'uu waa'ee waaqasaa addunyaa irratti maqaan sun mul'achuu fi maqaan koo sun mul'achuu isaatu jeesti bakka maal isin jedha gammachuun jira gammachuun baay'ee nama macheessuuf baay'ee nama boorsiisuuf jira akkas tallakkaan. Gammachuun sun waan namacheessu waan baay'ee namoonni jira maaliif yeroo darbellee interview yeroo mo'atii biratti yeroo dubartii walii gochaa jirani waa'ee waan bara sanatti mul'ate waan bara kana kan kenne eenyudha waaqayyo kenneef waan bara mootonni irra taa'anii irra teessee naa gochsan kana jechuu hin danda'u gabaabumatti gammachuu guddaan natti dhaga'ama galatooma. Galatarraa hafa namoonni nagalchi na jedhaa jirtan dhiifama kun akka geemiitti haasa'amaa jira malee waan akkaataatti isin galchinu hin qabnu guyyaa biraa dhimma kana wanneen irratti sin affeeruu dandeenya. Giifteroonni namoonni giiftii kennaa jirtan anaaf giiftiin kenniina biqiltuuf kennaa abbaa ishee waliin ishee jirtu akkasuma abbaa isheen dhukkubaa rabbiin abbaa kee siif haa fayyisu jedhaati rabbiin kadhaa fi isin jedha inni kan biraa waan isin jechuu barbaade waa'ee intala keessanii kanaani wal qabsiisee gammachuu isin qabdan gammachuu guddaadha intalli kun akka isheen galma geessuuf maal yaadduuf isin akka dhuunfaa keessaniitti. Ani akka dhuunfaa kootti galatooma warri giiftii kennaa isheef kennaa giiftii abbaa isheefatti mana isaanii itti kaa'ame maali qabachuu dida maaji isaanii qabatatti kaa'amu nasarii ayyee soolii fisin kenniin obboleessa keenya sanaafis isaaniif kenna achi darbaa hundi keessanii yaada ani waa'ee intala qofammaan yaadu tokkoof tokko
waaqayyoon nan kadhadhaati. Tokko waaqayyoon nan kadhadhaati. Waaqayyo maal akka godhuu fi akka ishee eeguufini namoota ammas caalmaatti akka ishee fi kaatu waaqayyoon nan kadhadha. Anis immoo amma dandeettii koo amma waaqayyo namoonni ija keessa koona kaa'ee amma dandeettii koo duukaan bu'aa kan yoo hin dadhabne yaadan gorsaan yaadan duukaan bu'a kan yoo hin dadhabne. Kanaaf immoo waaqayyoonis immoo baay'ee namoonni jedha gaduunis waaqayyoo nu gatu beeknaa waaqa duukaa jirra waaqayyo nu gargaara nuyi waaqayyoon beeknaa waaqayyo nu beeka waan ta'eef isa kana jedha bakka isinis immoo mucaa kana akkan keessanitti barnutti baattanii akkan keessanitti boobaa jalatti oksattanii akkan keessanitti qomatti baattanii akka mucaa koo gargaartan adaraan siniin jedha. Rakkoon hin jiru abshira abbaa koo kan keenyadha isiniyyuu guddistanii nuuf kennitanii elaa reebichi keessanarraa baga kana ta'e baga cafaqtan baga ilkaan irraa hin cabsin. Amen. Baga wanni nu jalaa godhin malee. Amen. Akkasii wanti isin dinqisiifadhan akka kootti an obboleessa koof ishee yeroo isheen balleessitu ati eessa dhattee yeroo isheen akkas goota ati eessa dhattee yeroo jettanii haati keenya nuunis akkasumatti nu guddisanii Oromoorraa dhalachuu koofanii hedduun gammada. Kana caalaa intala keessan kan rabbiin galmaan ga'ee isin haa gammachiisu gammachuu ishee fakkeenyaaf kitaaba ishee sana guyyaan eebba ishee ga'eennaan kitaaba ishee sana eebbistan inshaallah. Abbaa keefaattis dhaamu namoota nu dhaggeeffattanistis dhaamu nama quuqa waan itirra jirtu bakka ga'uu qaba obsaan akka deemtu. Umriin ati amma keessa jirtu kun si obsisiisuu dhiisuu danda'a. Dhugaan saba kanaa kun si obsisiisuu dhiisuu danda'a. Bakki itti dhalatte waan itti argaatu si obsisiisuu dhiisuu danda'a. Akka obsaan adeemtu usi jedhaga akka wallaala kotti namni waan qabu namaa gumaache dabeessan jedhamu jedhe raayyaa abbaa machaa. Kan qabaniin qabaa dhaqus kan qabaniin gabaa ba'us kanuman jedha. Galatoomii adam yaada gaarii naa ta'utti Ahimad galatoomii namni balamaaf 13 gubbaa jirtan marri keessan dhaggeettanii jirtanii mana kee illee yeroo jalqabaaf rikoordiin cabee jira namni 3 yeroo jalqabaaf seenee amma garuu balamaaf wayika jiru galatoomaatiniin jedha gamanumaanii koppiilinkii warri godhaa jirtanii fi taabtaa warri godhaa jirtan akkasuma immoo jala teessanii yaada nu kennaa warri jirtan galatoomaa ulfaadhaa siniin jedha Ahimad galatoomii ulfaadhu waa yaada barsiisaa fi yaada gaariidha kanatti nu kaaste akkasuma immoo sagaleen kee baay'ee bareedamee fi gaazexeessummaa yaaltee beektana fakkaata. Galatoomii siin jedha sooluufini Useen yoo jiraate waan jetta yoo jiraate itti dabala sagaleen kee baay'ee bareeda dhugaa dubbachuudhaaf yani namootan sagalee qaban baay'een jaalladha fakkeenyaa fi akkana fakkeenyaatti kan hin kaafadhu baay'een keessan beektu Daani'eel jechuun namni marri keessan ni beektan Daani'eeli mucaa FIB irraa hojjechaa ture gaafanni seenessuus dhaggeeffatanii quuftan dhugaan isin hima abdii fiixellee ilaala sagalee akka miidhagu beezii qabu gaafa gabba'u hedduu bareeda. San qofa ammoo miti abbaa keenya nama baay'ee jaallannu nuni protestaantiidha baankii yalee marri keenya protestaantiidha garuu raayyaa abbaa macaa hedduu jaallanna maaliif jaallan argitanii naannoo keenyatti baay'een keessan yoo beektan wayin isin hima gara keenya kanatti gara Horroo Guduruu Wallaggaa caalaa yoo ta'an gara Wallaggaa kanatti harki caalaan nama amantii protestaantiidha kan inni hordofu sababii sanaaf maaltu jira argitanii nama maal jedhama kan musliimni uffatu kana uffata kadhiiraa kan dubartii yoo ta'an dubartii hijaaba uffatu gurraacha yoo argine hin baqatan kadhiira uffatu kana illee yoo uffatan ni hin baqatan deebisee callee maqutara namni maqaa rabbii yookaan maqaa allaatti kadhatuudhaaf yookaan immoo lakkoofsaan akka hin daganneef maqutara qabatee deemu callee si lakkaaha umurii si gabaabsa caatii sitti qaama yookaan immoo irraa fagaadhu musliiman argina jennaan yoo inni karaa deemate gara sanaan murra hin baqanna maatiin keenya garuu akkamitti ilaalan dhugaa sanitti naannoo sanatti illee jechuudha maatiin keenya
isaan ikkoo nama akkasiiti. Ijoollee musliimoo walitti qaban keessa bahanillee isaan jara warra xonqaayii faana walitti dhufeenya qabu waan ta'eedhaaf isaan irra baqadha amma jedhanii maatii keenya jibba amma maatii keenya akka baqatamu godhamutti jechuudha. Nuni garuu maatii musliimaa hedduu qaba. Hiriyoota musliimaa baay'ee qaba. Baay'ee jaalladha. Qoodinsa amantii hin qabnu kun abbaa kiyya bira taa'ee kan isinitti himu. Nuni duratti jechuun amma ta'e yeroo jalqabaatiif abbaan koo xiqqoo daldalanii hojjeta ture. Yeroo sana ijoollee hedduus barsiisee guddiseera. Harmeen kiyya waggaa dheeraa dhukkubsattee cisireera ciisaa turte. Seenaan keenya baay'ee fagoo ulfaataadha. San booda waan qabnu edda gurgurree fixannee